sirraa barbaade. Gurbaa dhageesse kan nama sirraa barbaade. Afaan tokko ta'uuf afaan tokko abaacaa qofarraa. Barreeffama qaba. Thank you. Hanqasuma. Kanuma. Maan kana jechuu dadhabe gurbaa. Ani immoo hanqina qaba jedhee yaadu. Aboo ati mee dhageesse wanta mee sin jedhe. Afaan wangeel kita. Hanqina qaba jedhee na yaada. Kanaafan afaan guutee hin dubbanne. Somni tokko afaan googeessaa hin qabu. Maaltu hanqina qaba? Wangeelli moo? Hiikaan kamiyyuu ordinaala afaan irraati waan hiikamee fi gaafa hiikamu dogongorri ni jiraata. Kuni wangeelli? Okay, dogoggora qaba. Macaafni ordinaala irraa hiikame kamuu kan dogoggora hin qabne tokko illee jiru. Macaafni kan kee kana moo macaafni ati Oromoodha moo Araba moo Amaara? Ani nama ilma namaati. Waan siin jedhe jechuun eenyu obboleessa kan koo waan siin jedhe obboleessa sabaa waan siin jedhe wangeelli kan kee kun dogoggora qabu moo hin qabu? Akkamitti hin qabu? Hiikamee mi? Orjinaala barreeffame? Qaba moo hin qabu? Qaba. Ameen. Allahu akbar. Allahu akbar jedha Islaamni. Allahu akbar jedha jiran. Galanni waaqayyo tokkicha afaan. Maaliif ani nama takka leessonne dogongora qabe ni hiikame waan ta'eef. Dogongorri hiikaa ni jira. Akkamitti macaafa qulqulluu naan jetta waan dogoggora qabu salfattanii isin maqaa isaatiin. Dogongora hiikaadha Abu Muaz. Ani I don't care. Quraanni keessan immoo haadha zaayyuu ansa sin jenne meesan sin jenne waan sin jedhe waan ati ragaa itti baatu akkamitti sagalee qulqulluu waaqayyo kana jala deemtanaa qabattee asirratti. Dogongora translationii ni qaba kamuyyuu ingiliffiyyu nu qaba. Ani maaltu nagas macaafni biyya lafaa Oromoo lallabdu kana. Kan hin qabne hin jiru. Deem fide garuu dogongorri isaa kan hin qabne fide yen nagarsiisa kan hin qabne. Asirraa bagara irratti baate Allahu akbar. Na dhaggeeffadhu ka. Maal si dhaggeeffadha wangeerra. Afaan tokko fakkeenyaa fi mee na dhaggeeffadhu. Ibraayistii irraa yookiin Giriik irraatii gara afaan biraatti yeroo hiikamu translationii ni jiraata. Mee takka na dhaggeeffadhu. Abeen ni dhagee Amaanuweel. Namni kuni nama tokkodha Bomoas. Namni amma isin faana dubbachaa jiru kuni nama tokkodha. Kanaafiyyuu namni kun Islaama moo Kiristaana akkana jechuun jiru kun. Waaqa Bomoas isin nama beekaadha. Isin maana komattan gurbaa kiristaana ka wangeelli keenya dogoggora qaba jedhu kan jechuun jiru. Maa diddan isin? Akkuma Bomoas akkuma isin amantii keessan kabajaan nuti amantii keenya ni kabajanna. Dhageessan miti ree. Ummata, what the hell is these people? Are you guys crazy? Amaanuweel irraa seente wantisa anaatu wangeela keessan jedhe moo gurbaa wangeelatti amanuutu jechuun jira. Waa isin hin bambaninaa Bomoas. Hin bambaninaa amala haaraa fidanii dhuftanarra immoo maal taatanii akkasii maalidhaa bee Amaanuweel xiqqoodhuma ishee callisimee gaafii tokko gaafadhu. Jara keenya eenyutu kiristaanaatu wangeelli kiyya kuni wangeela dogoggora qabu kan jechuun jiru. Anaa jechuun jira moo kiristaana isintu jechuun jira? Sobiin seerluu gana qabaadhu. Qubeessuu tuqaa gaafadhu. Qubeessuu tuqaa hiikarra. Takka takkattiin isin gaafadha. Takka takkattiin isin gaafadha. Ati waash bakka. Okay, takka inni jin baga farratti baate nama dhuga kijibdu baga farra ragaba dhuga dubbattee bararra wangeelli dogoggora akka qabu dhuga baate dhageeffadhu hujjaab sirna tuqaalee caaseffama seeruu kan eegame hiikkatedha jettee na gaafate dogoggora qabu inni jin ofuma kan hin qabaanne hin jiru jedhee quraana kee kaase quraanni kee dogoggora quraana kee yaraa maal beeytaa miti hin fidda sokkee dogoggora eeyyee hin fidda seera afaan Oromoo eegee kan hin barreeffamne na dhaggeeffadhu ka. Dhaggeeffadhu ka. An Qur'aana bara originaalaan farkaa qaba monkey has I have an original Quran. Mee isaa qabdati kijibdu. Afaan Oromoon isaa dogongora hiikaa qaba. Fidii agarse Qur'aana dogongora tuqaalee qaba. Wangeela kan kee even seera afaan Oromoo hiikaa. Wangeela na dhaggeeffadhu ka. Ni dhaggeeffattamoo dhaggeeffattu. Akka jaldeessaan ni jini. Ni dhaggeeffattamoo dhaggeeffattu. Suuta akka namaan rabsine. Akka namaan na hojii haasoo ittamoo akka jaldeessaan na hojii haasoo deemta. Dhaggeeffachiin sitti haasaa jiraam. Situu gaaffii na gaafatu. Are you going to talk with me like a human being or like a monkey? Maal haasaan jira? Haasaan jira. Akka namaan na hojii haasoo sirna kabajaatiin na hojii akka kiristaana normal soo na hojii haasoo deemta moo crazy soo na hojii haasoo deemta? Normal wal dhaggeeffannee walii wajjin haasaa jirra itti fufu. Waan siin jedhe wangeela original harkaanii qabda ka afaan Yesuus ittiin lallabu ture. Yes or no? Hin qabu. Hin qabdu. Maal abbaa keetiin na hojii asirra challenge na godhu feete duuba?
Inqabdu. Kuni dogoggora qaba. Original inqabu dubbisus barreessus indanda original. Gaafa wangeela original fidde natti kottu. I'm done with you. That's it. Get the hell out of here. Ana wajjin Get the hell out of here. Get the hell out of here. Inqabdu originala. Kuni dogoggora ofiifu jette hin dubbatin dhuftee abumaasa hojii. Kijibdu hin dubbatin. Amante mo namannerra. Haka ani Qur'aan original afaan Nabi Muhammadin ifraa qaba bar. Sigarsiisu. Oy. Look here. Kuna koteti. Kanaan ifraa qaba baran. Dogoggora seellu kana namni kanaan ifraa qaba bar. Kan illaa qabne kan hin jijjiramne. Kanaan ifraa qaba bar. Qur'aanni keessan afaan Arabaatiin yettane kuno afaan Arabaatiin qabnu originala. Fidi afaan Yesuus dubbatu pente. Fidi arrana ol qabe kan agarsiisa afaan Yesuus Kiristoos dubbatu. Afaan Maariyam dubbatu. Afaan Yesuus Kiristoos wangeela itti lallabuu ture. Pente no goda ol qaba. Wangeela qulqulluu naan jettan kan seer wangeela itti qulqulluu jettee ol qabatu. Maaltu qulqulluu? Haatu amantu. Amaalee na jalaa so itti iyyee dubbadhu amma gurbaan kutee. Ifa manaa goda jira. Darba mawaasar. Waata kan taane. Nageenyuma saartu moo maduguma. Wallahi nageyam jechuun hafuura ajaa'ibaa na dhufe hafuura quraanaatii fi wangeela warra kutu jira. Hafuura miti kun hafuura miti. Namni miiliyoona meeqa namni miiliyoona meeqa kan itti amanu akkamittiidhaan sirrii miti jettus nama miidiyaa hawaasaa irratti. Hindiin biliyoona tiriliyoona meeqaan itti amanti sa'aa gabbarti hindiin. Sirriidhaa san. Amma na dhagaan kan hindiin nanne. Hindi biran keenya. Yoo heddumina ragaan ta'u. Kanaafiyyuu isin amma ol baatanii wangeelli kun dhugaa miti yoo jettan iyyuu abomaas waan bidda tokko waan maqan biraa tokko hin qabdan. Ana hinjan abboo pheenxeen tun waan islaamni jiru malee hin dhageessan gurbaa kiristaanaa wangeelli keenya dogoggora qaba sirrii miti jechuu jira. Maal haasa'u tasaati? Namni tokko yoo akkas jedhe isinis ol baatanii sirrii miti jechuun isiniif gaariidha. Maaf isatti hin dubbatini maqaa kiyya maa moggaaf isatti maa dubbattee chaalenjii son godhe maa dubbatta abumaas irraati. Maan dubbatin isarra? Abomaas harkatti hin arge kan. Abomaas harkatti hin arge kan nama wangeeluu kaase wangeelli kun sirrii miti nama jedhu harkatti hin arge kan. Abomaas harkatti hin arge kan. Deema tiisasi yaa dhugaan deema. Peenteen har'a normaalii miti. Peenteen normaalaa dhuftu qotta. Wanti kanuma wanti waan gurba waliin wanti warratti waan hin jettu tokko dhuftee wangeelii warabsiteen dubbattu ma caluma ittee teesse. Eenyu ka wangeelli kun sirriidha guutura seellu ka godhateennan godhate naan jedhe kan inni dhufe hin godhanne sirrii dogoggora keessa jira dogoggora qabaa naan jedhe. Maaf ana komattu ana osoo naan ra'anii hin dubbanne originaalas hin qabdan dogoggora jettanii fi amantan ni korratti. Amen haleluuyaa jedha. Maal goona rimti haleluuyaa jechuun malee kiristaaniin naati jirtu. Jirtu. Abet naguma. Nagaa jirtu akkam? Ay. Jira kana dawaa akkam? Kiristaanaati. Kiristaana. Okay. Kiristaana keessa peenteem ortodoksii. Nama biraatiin qabsiifadhaa kun. Peenteedha. Peenteedha. Duukaa buutuu Yesuus Kiristoos. Wangeela 66 duukaa buutamoo? Duukaa buutuu Yesuus Kiristoos. Duukaa buutuun maal jechuudha? Duukaa buutuun barattoota Yesuus warri duukaa bu'an. Peenteedha. Protestaantiidha 66. Miti? 66 protestaantii mi? Jarikaa? Miti? Eeshi. Protestaantii. Akkasuma. Goobas. 66 protestaantiidha. Okay. Waanni jaldeessanii nyaattaati. Jaldeessanii nyaatta. Jaldeessanii nyaatta foon jaldeessa.
nyaataati. Ana siin gaafadhee bar. Hin nyaadhu. Wangeelli kee nyaadhu jedha kan nyaattaa? Jaldeessa nyaataa kan jedhu jira baasime. Ibraa irra sila. Wangeela of biraa ni qabdaa? Jaldeessa nyaataa kan jedhu jira sila baasi. Wangeela hin qabdaa hin jedhe? Qaba jedhee lamaan immoo barbaadda Amaariffaanis Oromiffaanis. Okay, Oromiffaan wangeela wanta na dubbise seera uumama boqonnaa 3 na dubbise. Seera uumama boqonnaa 9 lakkoofsa 3 dubbise. Dubbise kaasilaa bira jirta. Ati dubbisiin sin jedhanii qabanaan jette wangeela ni qabdaa Amaariffaas Oromiffaas naan jettee dubbise. Kunis diduuf deemama kunis. Ajaa'ib. Jarri bara wangeelan fudhatan kun isin jedhe dhugaan seetan isin. Yoo inni boqonnaa tana fudhate ana akka jiru. Maal sii dubbisu ree? Feetu Amaariffaa, feetu Ingiliffaa, feetu Oromiffaa dubbisi. Seera uumamaa. Seera uumamaa boqonnaa meeqa? 9 lakkoofsa 3 irra. Seera uumamaa boo. Boqonnaa meeqa lakkoofsa meeqa? Boqonnaa 9 lakkoofsa 3 irra dubbisiin jee. Yoo warra jaldeesse isin nyaachifne gartani. Geeffadhaa jiran argitan. Geeffadhaa. Geeffadhaa. Dubbisu. Dubbisi. Amaariffaan qabadheera garuu. Dubbisi. Anis Oromiffaan ni jira. እግዚአብሔር አምላክ ግን አዳምን ጠርቶ የት ነህ አለው። አዳምም ድምፅህን በአትክልቱ ስፍራ አሰማራው። ስንት ነው? ኤሰሩ ዱብሱ ጀልተቦ ኤሰ ዱብሱ ጀልት ሴራ ጎራ ሰቲሜ amma jaalatus dibbitus Yesuus Kiristoos dha. Ji waan fedha amma gara biraan deemtu dubbise amma jaldeessa nyaattee deemta. Dafi amma hafuurri kan kee dafii dubbisi bakka dubbise Amaariffaadhaan. Dubbise kaa ol fuudhi. Dubbisi ati. Dubbisi naamti. Har'a jaldeessa nyaattee deemtu dubbisi. Dubbisi naamti. Dide aboo dubbisi. Yoo ati jaldeessa nyaanne irraa ani kijibaadha. Dubbisi na nyaachisin jedhe. Aboo dubbisi amma dubbisiin sin jedhe wangeela si dura jiraami bani bakkuma amma reefu dogoggora bante san amma sirrii sitti hime 9:3 laayii dubbisi. Dubbisi kaa. Mi'a dubbisu kuno if keessa dubbisu jira argee bar. Argee. Oobas. Eessatti wadeet no eessa deemtamma harree fi jaldeessaa fi saree fi qoca chaayinaa taa nyaadha chaayinaadha jirri bar enten dubbisi kaabbo deemuuf deema hin dubbistu aboo Haleluya jedha biyyi Islaamni Allahu Akbar jedha jiran. Wallahi naacha raaj waanuma hunda nyaadhaa jedha wangeelli bar. Hin dabbesinaan jedha. Aadamuun faxaree maarina jechuudha bakka hin taane gammadee waa'ee Aadamu uumama naa qara'u deema. Jaldeessaa fi qocaa fi qamalee fi namallee abbummaas illee nyaadhaa jabar wangeelli. Anaa isin ol gura ganaa waan wangeela. Mee haa dubbistu kun ol dhuftee. Eenyu jirame? Rabbu. Kam jirtu Abumas? Nagaan fi haa ta'u. Ameen hunda keenya haa ta'u.
eebbifame ganama kana abboroo kana simboo faraara gooftaa mana keetitti mana kanatti kallatti biyya lafaa hundatti nuuf haa galchu. Baga jiraatte jirtu. Ameen ameen hunduma keenyaaf ayyee. Kiristaana keessa Peenteedha moo Ortodoksii? Yaa'u ani Peenteelleen jettanii keessanillee mormu. Keessanillee mormu Peentee kiyaallee kana nu fudhanne qabaa. Jechuun ati Peenteedha moo Ortodoksii jedhee? Calqaba Peenteen ture. Ammoo? Amma barachuuttan jira sin jalaallee waan tokko barachuuttan jira. Kanaafuu ati kiristaana keessaas islaama keessaas hin jirtu. Amma bakka tokko dhaqaan jiru garuu rabbuuma kadhata. Jiru jedha. Rabbi maashaallah. Rabbiin tokko akka jiru ni amantaa? Rabbitti nan amana. Tokko akka ta'e tokkichi san nama moo dhiira akka ta'e amantaa? Ay dhiiran jedhuuni waaqayyo rabbi saalan qabu akka kanatti nama. Asiin dura waliin haasofnee mi? Yaa haasofne waliin dubbannee jirra. Maa duuba eega sirraa ta'u maa eega islaama jechuun waa'ee islaamummaa hunda sitti himnee islaamummaan akka waan sii taate waan hundi fudhatama sii taate.